Maqaa keessanii fi eessarraa akka dhuftan ibsaatoo waan jechuu yaaddan itti fufaa. Ayyalachi Mul'ataan jedhama. Kanan irraa dhufe asumadha. Galanni guddaan Gooftaadhaaf haa ta'u. Raajii kana akka nuuf eebbiftanan barbaade. Warqiin harkaa qaban baalciidhaa jedha mammaaksa maanguddooti. Ija Waaqayyoo ta'ee kan argu, afaan Waaqayyoo ta'ee kan dubbatu. Gizee isin gidduu jiru waanuma xiqqoo isinitti fakkaatu kun waan guddaadha. Karaa isaatiin balaa guddaa, lafee cabu, dhiiga dhangala'u, lubbuu baddu nu oolche Waaqayyo. Galanni guddaan Gooftaadhaaf haa ta'u. Mee harka keessatti qabaatee eebbisaa. Harka keessanitti kaasaatu raajii keenya nuuf eebbisaa. Waaqayyo isaa eebbisu. Otuma diinni koo du'a koo eeggatu, har'a boru jedhee maaltu dhaggeeffatu. Gooftaa fi oolchee awwaala banama. Eessatti naaf gootee galata keenima. Yesuus oolchee awwaala banama. Eessatti naaf gootee galata keenima. Haa jedhu diinni koo wanta garaasaati, wanta itti fakkaate, ani Gooftaa kiyyaa dura walii galle nangatu hoomarre akka kaleessee laata diinni koo ejja isaa nu baatu inni na gargaaree na wajjin ta'e Yesuus oolfaatu. Haa ulfaatu Yesuus. Inni na gargaara Yesuus haa ulfaatu. Dhugaa baatiin koo lamadha. Lachuu kan daa'ima kooti. Jarri lachuu hangafaa quxisuudha. Boolee Arraabsaa jiraatti. Achii dhuftee otoo raajiin kadhachiifatiin hin galuu jette. Guyyaan ishiin dhufte Sanbata galgaladha. Kadhannaan darbeera, maal goonaanne abbaan bilbilee raajii si barbaanne, kadhata barbaanne naan si'atii 6n booda koottaa isaa asitti beellaman qabadhe. Si'aatii 6n sun boodatti dhufne, raajii argannee kadhate. Ati ayyaantuu carra qabeettiidha. Waaqayyo waan sirra dabarsu qaba har'a jedheen. Jawwee mudhii keetti maramee si nyaachuuf jedhe. Budaa sitti karoorfate. Du'a siif qophaa'etu jira, Waaqayyo si oolcheera jedheenii kadhate. Galanni guddaan Gooftaadhaaf haa ta'u. Guyyaan suni guyyaa hojjaa duraati. Guyyaa lammaffaa lafa ooltee gaafa Roobii galgala suuqiidhaa waan ta'e bahee bitadha jettee gaafa qajeeltu manni ishiin jiraattu fooqiirraa. Fooqii sanarraa buutee otoo suuqii sanatti deemtu si'aatiin gara si'aatii 11tti siqeera. Ijoolleen lafaa ol kaatanii natti dhufanii jette, shan ta'anii ijoollee xixiqqoon natti kaatanii dhufanii. Isaan jalaan akkana zoor jedhee dabarsa gaafan jedhuun fooqii sun irraati. Maaltu akka luka na jalaa fuudhee wallaaleettu. Dhuguma namni iddoo sunii kufee ba'a jedhee yaadne argeera, dhaqee argeera. Bakka sanaa kuftee Waaqayyoon koo waan inni hundumaa mo'e harka jala qabate, dhugumaa harka jala qabate malee iddoo sunii kufee namni hin ba'u. Hin kufte, iddoo sanatti kuftee arrabni ishii hidhamee, lukti ishiin madoofne, dhiigni ishiin dhangalaane, lafeen ishiin cabe. Haleluuyaa! Guddaadha Yesuus. Inni qabanoota galataa argatu. Waan godhan wallaallaa mucaa tokko keessaa jabduun jirti. Harka ishii qabdee ashaaraa ishiitiin bilbila bantee abbaa manaatti bilbilte. Lafa hojii jira. Gaafa inni dhufu ishiin of hin beektu. Kadhatanii fi xinnuma lukti ishii miidhamee dhiitee dhidhiibbameetuma fayyaa irra fayyaa ishiiti. Waaqayyo salphina na oolche. Irraa gadee boo'icha na oolche. Badii na oolche. Karaa kamiinan oole? Galanni guddaan Yesuusiif haa ta'u. Afaan mana keenya irraa namni dubbate Waaqayyo na oolche. Hin oolta. Kadhadhu na ooltaa deemii kadhatee si oolcheera. Ani gidduu sii galeera siin jedha Waaqayyo jedheeni itti dubbate hin oolte, galanni guddaan Gooftaadhaaf haa ta'u. Akka gaafasiin lafa kanarra gangaladhee kanan Waaqayyoof galata galchu. Na oolche Waaqayyo. Salphina na oolche. Amma immoo deebi'ee mucaa dhiiraatiif lafa maleedha. Ani garuu hin jaalanne, inni jaallatee lafa fagoo, lafa namni dhaquu hin dandeenye waraqata naa ergitan malee jedhe. Iddoo sun namni dhaquu hin danda'u. Waan an godhu wallaale. Gara isaatti immoo finnee dhufne. Yesuus Kiristoos guddaadha. Maal goonaa jennee gara isaa finnee dhufne. Omtuu hin jiru jedhee waraqata sana irratti maatama naa godhe. Omtuu hin jiru, nagumaan akka dhaqanitti nagaan galu jedhee waraqata sana irratti kadhatee hin erge. Dhugaa baatiin koo Waaqayyoon na galateeffadha. Namni hundinuu harka isaa mataa kanarraa walitti reebee Waaqayyoon haa galateeffatu. Maqaan koo Jaafar Ibsaa jedhama. Waldaan koo waldaa obbolootaati. Teessoon Kasgallaadhuma. Ishi, Waaqayyo lafa kanatti maal isiniif godhe saba kana? Waaqayyo lafa kanarratti waan naa godhe, na dhibamaa. Dhibamuma hin jenne, waggaa 2 dhibamee. Hakimiin na dadhabee, hospitaala gisee afuran dhaqee, waggaa 2 kana keessatti kiniiniin natti guuramaa, kiniinni sun nan fayyifnee, qabeenyaan bade sun nan fayyifnee, akkanumatti otuman jaanja'u, otuman jaanja'u, otuman jaanja'u gana intala kootii dhaqe. Intala kootii gaafa dhaqu, "Mee kootu, waldaa Baqqalee dhaqnaa, kadhannaan isaanii gaariidha, lafti isaa nama fayyisaa," jettee mucayyoon kun na fiddee dhufte. Torban lamaan kana keessa. Ka'eetaan dhufee asitti waldaa kana keessatti, waldaa keenya, sagantaa keenya ijoollee akkuma abbaa kana sagantaa boodaatti warri dhibamtan koottaan nun jedhan. Dhumneeti asan dhaabbadheen dhaabbadhu, mucaan dargaggoodhuma Waaqni kenna harka koo kana qabee, "Hafuura hamaa, hafuura qaalluu harrakkistu," jedhee naa kadhatee, gaafa inni naa kadhee jedhu nan fayye. Gaafan fayyu, gaafa roobii isaa immoo, "Bishaan bitadhaatii koottaadha." Bishaan keenya fudhannee dhumne. Gaafa bishaan keenya fudhannee dhumnu, garaa na gubaa, midhaan nyaadhu, waggaa lamaan kana keessaa bishaan hin dhuguu, bishaan nan narra'a, midhaan nan narra'a, yoo namni nyaatu nan gojuma, yoo nyaadhe nan du'aa, yoo dhabe nan du'aa, lubbuu qabaa as darbaa as gaa adagaa narra bu'u. Gaafa kaaniin intala kootti mannaan na fidee dhufte. Gaafa dhufu nu godhatanii, hafuura hamaa jedhanii hafuura sana keessaa baasanii, gaafa roobii furtanna, gaafa roobii bishaan fudhannee dhufnee gaadhni iddoo sanan taa'an. An akka ta'u gadheen isaanii akkuma garaa koo akka nannaa kun achitti finxir jedhe, naan finxir jedhu, achi baatanii as kaa'anii, lafa kan akka ispoonjiitti natti tolee, nan ciisee kaa'anii, nan ka'ee ennaan gayyuu nan fayyee, ergasii midhaan koo nan nyaadhaa, bishaan koo nan dhugaa, naman ta'e. Sabni kana dhaga harka isaa walitti deebi'ee Waaqayyoon haa Olmaa Waaqayyo guddaadha. Waaqayyo malee jireenyi hin jiru. Ganzabni kee hin fayyifne, gara 40,000 natti dhumeera mana marfeetti, dhugaa Waaqayyo. Nan fayyifne, borus iftaanis manuma kimi Kiristoos ilma Waaqayyo isa nama fayyisu malee fayyinni isa malee hin jiru. Namni anaan laalta. Kana laalaati, yaa saba Waaqayyo, Waaqayyotti amanaati, Waaqayyo wajjin jiraadha. Waaqayyo malee daandiin tokkollee hin argamu. Ani baay'ee isaan arge. Waaqayyoon galateeffadha. Dhukkuba guddaarraa fayyanii, du'ee diriiree hospitaalallee dhaqee, giluukoosiin natti godhamee, duute jedhanii firri koo birmatanii. Nan fayyee, amma nagaa kooti, dhukkuba waggaa 2 lakkoofsisee waldaa kanatti ofirraa dhabe jechaa jiru, harka keessan mataa keessan gararraatti tumaatii gooftaa galateeffadha. Ishi maakoo, baga Waaqayyo si fayyise, dhukkubni keessan sinitti hin deebiini, dhuga baatu.